Shama harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota obsee Amboo jalatti argamtan akkam jirtu fayyaa keessanii akkasumaan oduu gaddaa Dooftarri keenya kabajamaa fi jaalatamaa Alii Birraa lubbuu isaanii boqottee jirti. Lubbuu isaanii Waaqayyo jannata isaaniif haa kennu jecha akkasumaan saba Oromoo fi jajjabina hawwuun akkuma jiru ta'ee sabni Oromoo kaaba kibba lixarra jiru. Sabni Oromoo kaabaa fi kibba lixarra jirtanii akkuma gaddi kan keessanii gadda keenyadha. Waaqayyo jajjabina isaaniif haa kennu, lubbuu isaaniitiif jannata haa kennu. Alii Birraa hin du'e jedhanii odeessaniyyuu malee seenaa baay'ee hojjeteera, seenaa baay'ee hojjetanii qabu. Lubbuun namaa immoo akkuma dhalachuun jiru duutis hin jira. Hojiin isaan hojjetan hin du'u galmee seenaa keessa jira. Saba Oromoo keessaa bakka guddaa qabu. Waaqayyo lubbuu isaaniitiif jannata isaaniif haa kennu jecha cubbuu isaaniif haa dhiisu. Waaqayyo haraara isaaniif godhee lubbuu isaanii akka jannata kennuuf Oromoon martinuu gadda keessanis hundumti keessanuu akkuma ibsattan haraara kadhadhaa fi Waaqayyo lubbuu isaanii jannata haa kennuuf isiniin jechaan jaaladha. Akkasumaan Oromoon marti keessanuu guddaa daa'imummaa isaanii irraa kaasanii saba Oromoo fi hojjechaa bakkee kanaan gahanii baay'ee tattaafatanii saba Oromoo karaa miidiyaatiin karaa muuziqaatiin saba Oromoo bukkee dhaabbachaa turanii ijoollee Oromoos baay'ee beekumsa kennaniifii jiru. Akkasumaan immoo Oromoon martumti keessanuu waan waadaa isaan isinitti kennan warreen isin duubaan dhufanii akkuma isaanii tattaafatanii akka galmaan geessanii abdiin qaba. Hundumti keessanuu Waaqayyo jajjabina isiniif haa kennu jecha lubbuu isaanii jannata haa kennuuf jechuun jaaladha. Gaddi goonni gaafa dhalatu du'a umurii isaaniitii daa'imummaa irraa kaasanii osoo Oromoodhaaf dadhabee nuffeessoon jedhanii hojii baay'ee bareedaa hojjetanii fi lubbuun isaanii goonni gaafuma dhalateedha jalqaba irraa kaasee ilmaan isaaniitiif Oromiyaadhaaf hojjetanii du'anii seenaan isaanii immoo hin duune saba Oromoo keessa jira. Oromoo koo hundumti keessanuu seenaa isaan harkaa fuutanii guddistanii galmaan akka geessan abdiin qaba. Oromoo marti keessanii fi maatii isaanii ta'e haadha warraa isaanii ijoollee isaaniitii fi akka kocha kanatti dhaga'ametti gadda guddaatu natti dhaga'ame. Jajjabina isiniif amma Oromoo hunduma keessaniif iyyuu Waaqayyo bichaan jajjabina isiniif haa kennu jechuun jaaladha. Goonni hin dhalata hin hojjeta hin du'a hundumtuu gaafa dhalachuu du'e du'uun isaanii homaa miti hojjetaniiru hamma idimee isaaniitti hin teenye saba Oromoof hojjetaniiru. Hojii isaan jalqabanii otoo hin xumurin irraa boqotan sabni Oromoo dugda duubaan dhufu akka harkaa fuudhee hojii kana bakkee guddaadhaan gahu abdiin qaba. Hunduma keessaniif jajjabina isiniif hawwa jecha warreen fira isaanii lammii isaanii hunduma keessaniif jajjabina isiniif hawwa eebbifamaa.